Gatiin kee furdinaa fi haphina qaama keetiin hin madaalamu. Maatii irraa dhufteen, hawaasa keessatti guddatteen, keessa jiraachaa jirtuun hin madaalamu. Dubartummaan kee miti. Dandeettii, hubannaa, beekumsa kee miti. Ati. Eeyyen, gatiin kee qabeenyaan hin madaalamu. Gogaa fuula keetii, uffannaa ati uffattuun, haala jireenya kee alaan ofii kee irratti dabaltuun hin madaalamu. Eeyyen, gatiin kee qabeenyaan hin madaalamu. Nama waliin jiraattu, jiraachuuf jirtuunis hin madaalamu. Fungachuu fi konkonummaan funyaan keetiin hin madaalamu. Akkamitti of kabajja beektaa? Kan si hin barbaanne barbaaduu dhiisi. Nama akka keetii kadhachuu dhiisi. Waan barbaachisu caalaa dubbachuu dhiisi. Namoonni yeroo si hin kabajne hatattamaan isaan dura dhaabbadhu. Akkamitti akka of kabajan beektaa? Nyaata namoota biroo kan kee nyaatan caalaa hin nyaatin. Akkaataa namoota tokko tokko itti daawwattu hir'isi, keessumaa yoo isaan deebii siif hin kennine. Ofii kee irratti invasti godhi. Of gammachiisi. Waa'ee namoota biroo oduu bashannansiisuu dhiisi. Dubbachuu kee dura yaadi. Namoonni akkamitti akka siif iddoo guddaa kennan keessaa waan afaan kee keessaa bahuudha. Yeroo hunda waan gaarii fakkaadhu. Akkaataa itti dubbatamu qabutti uffadhu. Nama galma ga'insaa argatu ta'i. Kaayyoo kee irratti bobba'i. Yeroo kee kabaji. Hariiroo kabajaa fi gatii akka sitti hin dhagahamne keessa hin turin. Achi irraa fagaadhu. Maallaqa ofii keetii baasuu baradhu. Namoonni akkasitti baasii siif baasuu ni baratu. Yeroo tokko tokko hanqachuu fudhu. Akkamitti of kabajja beektaa? Fudhataa caalaa nama kennu ta'i. Bakka hin affeeramne hin deemin. Yeroo affeeramtan immoo simannaa keessan caalaa hin turinaa. Namoota haala isaaniif malutti sirriitti ilaali. Maallaqa si irraa qaban malee waliin bilbila 2 gahaadha. Waan hojjettu irratti ga'aa ta'i.